Ayas Story. Oromoon saba guddaa gaanfa Afrikaa irraman dheeffatee addunyaa kanarra dambali'ee jiraachaa turee fi har'as jiraachaa jirudha. Guutuun Itoophiyaas akkasuma Oromoon kan marfamedha. Oromiyaan immoo dachee gootaa fi hayyootaa kan balbalaa warra ibiddaa fi kanneen biroon guutamedha. Isaan keessaa baha Oromiyaa turanii damboobanii kanneen jiran keessaa tokko balbala warra Aniyyaa, Alaa fi Afran Qalootiin. Harargeen dachee gootaa fi aartistootaa qofa osoo hin taane dachee Jimaan galii biyyattiitti tubu, dachee Dilbiin ishii mirree mirree, dachee gaarreewwaniin faayamtee qaamaaf qalbii namaa fuutudha. Dacheen seenaa baddannoon waatarqee handhuurri gootoowwaniitti bu'ee calanqoo caliin lafa dhiirritti kuffisee kufee dabbal mootiin gaaraa, gaarri mul'ataa fi dhangaggoon mootiiwwan gaarrinii Oromiyaa faayuudhaaf uumamanidha. Oromoon warri Aniyyaa, Alaa fi Afran Qalloo kunneen iddoo xamboorri aartii Oromootti fuu jalqabee iddoo qaroominni Itoophiyaa irraa waraabamee dachee rasaasni qabsoo bilisummaa itti dhuka'edhas. Qe'ee Bakarwaaree, kan Elemoo Qilxuu, warra Sheek Bakirii Saphaaloo, kan Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa, kan Buriisoo Boruu fa'aatis. Qe'een kun qe'ee Doktara Kabajaa Aartist Alii Birraa, kan Abdii Qophee, kan Abubakar Musaa, kan Usmaayyoo Musaa fi aartistoota qaqqaalii hedduutiin. Harargeen Gandi Jaalalaa fi Oromummaa warra yaadataa Junaidiin fa'aatis. Yaadataa jechaan. I don't even have enough words to describe yaadataa to me as a person. Yaadataan jeenaa. Baheessa namaati. Maqaa isaa namootiin gaafa waan gaariidhaan kaasan hin dhagaa. Nama umriin xiqqaa, kazaataan illee xiqqaa, ka hojiin isaa guddooti. Sammuudhaan guddaa nama saba Oromoo biraa kabajaa guddoo qabu. Waliin ni jibbu soba jibba. Soba jibbaa dhugaa jaalata. Yaadataan Abbaa Bashbashii, yaadataan nama Rabbiin uumamaan nama gargaari jee uume. Nama boonaa. Nama dhugaarraan deebiin. Yaadataan abbaa qabeenyaa qofa doonteen sabboonaa Oromooti. Yaadataan qabeenyaa fi Oromummaa sabboonummaa adda baasee nama hubatee jecha. Abbaa yaadataa jiruun dhiibatiraan jechuun abbaa keenya yoo jennee irra nu wayya. Abbaa qabeenya qofa jechuun xiqqoo ishiin ulfaata. Obbo Yaadataa jechuun abbaa hiyyeessaa ta'u inni nu saffichisu. He didn't come very easily. He climbed up ladder. And he's very focused, he's very smart, intelligent, and never give up on what he wants to do. Mucaan kun afaanin an dubbadhu kana dubbatu mataa ol qabe. Yaadataa Junaidiin yoo magaalaa xiqqoo boru guddachuudhaaf akka re'ee baala mukaa dheedduu olii xattu keessatti dhalatu, namoonni naannoo sanaa isa beekan mammaaksa beekaan guduruuni, wallaalaan immoo arriin jedhuun ittiin isumatti mammaakaa turanii. Akka gaara mul'ataa fi akka dabbal mootii gaaraa gaarri gaararraa mul'achuudhaaf dhalate Yaadataa Junaidiin Harargee Bahaa Aanaa Qarsaa magaalaa Waataritti dhalate. Yaadataan gaafa dhalatu akkuma Oromoon ilma isaatiif mammaakutti isaafis mammaakeera. Waa sadii kalammiitu jaalla. Waa sadii qabeenyi kalammiitu jaalla. Niitiin leenta lammiiti jaalla. Ilminis lammiiti. Lammii teenya keessaan namni kanaa dhufuun kun hedduu itti gabbannee itti gammanne. Kanaafuu Rabbi jaamtuu irraa qabuun jaa. Obbo Yaadataan gaafa barumsaaf gahan achuma mana barumsaa dur Waatar har'ammoo mana barumsaa Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaatti kutaa tokko hanga sadiitti qara'anii. Sanaan boodammoo waggaa tokkoof dirree dhawaa mana barumsaa Jadiidaatti kutaa 6 hanga 8tti gaara mul'ataatti, 9 hanga 11tti ammoo dirree dhawaatti erga baratanii boodaa jireenya baqattummaa filatanii. Yaadataa Junaidiin gaafa jireenya baqattummaa filatu namoonni baay'een ni of baasuudhaaf, ofii jireenya qananii filachuudhaaf, ofii ofittummaa filatee qofaa isaa jireenya wayyuu filachuudhaaf jedhanillee inni garuu kaayyoo dhugaa boruu saba isaa gaachanu qabatee jireenya baqattummaa filatee. Yeruma ijoollummaan lafa kaanu sanu nama guddaarraa yaada fudhatu, nama guddatti nama baay'ee dhiyaatu, nu wajji yerummaa qabaatu malee
yero tokko tokko nama gudda bira ola nama gudda ra yaada fudata ififis akka nama gudda nu gorsa turecho jollu mara kase yaada gudda qab akka nama gudda yaada daimu majirateti akka nama gudda nama gudda oji hariro qabateti asingausa buurin isasani jechu demetika wan gudda yaada nun sai bele yadan iddu nun wol demejir nama nun wol demejiru sabonuma jollu mara qab mas nadira namni akka wana kaama amma urteetti katti fulan arre arre ni duwan qaba maatira dalem bas ana finni ol dorgoma turre namshani makana hiriya turre baye barnota isatti cima jaba baqa nama sirri karoran kan dem gafa barataas turre jechuda nama karoran demu ni beetani namni barkan karoran demu ega uji qabate kana kana angoda yette kan karoran dem tinni gafo ma barataw klasi jala ragafa jirru baqa nama sabona bone kade nama hujii qabatee fakkaata inni gaafa sanu nama hujii qabu fakkaata malee barataawun baqa nurra addaadha gaafa sanu maaliif ijoollummaa isaa waan ni'aatee qaba inni ni'aan rabbiin eeda namaas ni kanna kajaan isarra yaan isaarra baranne. Kan yaadata adda taasisu gaafa ijoollummaa saniif na fakkaata kuta afur hanga jaha ta'e even divilootori dirreedawarra fideeti mi birsa wanni kun akkamitti guutama. Okay san hunda nagafacha ture so inni yeroo san keessa abduu qaba jechuudha murteessee deema jechuudha murteessee. Barnootaan wal'aansoo qabuudhaaf magaalaa Waatarii hanga Dirree Dhawaa baddannoodhaan gaara mul'ataa gaara mul'ataadhaan hanga Dirree Dhawaatti marmaaraa kan ture ammammoo gara baqattummaatti ce'een. Dhamaatiin jireenya baqattummaa obbo Yaadataa Junaydiin Keeniyaa irraa eegalee boodammoo Ingilaandii magaalaa Biraayitanitti qaxxaamure. Dhamaasa jireenya baqattummaa kan hunate obbo Yaadataa Junaydiin mammaaksa biyya namaa dhaquun nama hin dhibu galuutu nama dhiba jedhu fashaleessuudhaan seenaa hojjete. Oromoon gaafa mammaaku namni namaaf dhalate yoomuun du'u jedha. Bakka amma jirru kana. Achirraa yoon ka'ee hedduu gammada. Dirreen tuni dirree namni adda addaatti nyaatee kute. Mutunuma laalla malee itti nyaanneetti sin beeynu ammoo dachii tala rabbiin oguu uume nuu irra uume. Dirreen tun teessoo kuruphoo jaaniin dur kuruphootu itti gulfa. Taandiris jedhanii asirratti ijaaranii Gibsii fi uummanni adda addaatti nyaatee dabre ga'a. Har'aa ilmi sadii jedhani. Ilmi tokko ilma abbaa hungeenya jedhan. Tokko haa abbaa geehuu jedhan. Tokko immoo haa abbaa caaluu jedhan. Biyya tana keessa maqumaaf jirra malee. Wanni takka talni afaaniin an dubbadhu kanaan namni qabu jiru hin jiru. Keessuma jirra malee hin jiru. Mucaan kun nama afaaniin an dubbadhu kana dubbatu mataa ol qabe. Addunyaa kanarratti namoonni baay'een nama gargaaruudhaan jireenya namoota kumaa kitilaa qajeelchaniiru. Waaqaa gadittis lubbuu namoota qaqqaalee hedduu. Du'arraa oolchaniiru dhukkubsattoota wal'aananiiru kan daaree daara baasaniiru kan beela'ee quubsaniiru rakkataas rakkoo baasaniiru goota gootummaa isaaf immoo badhaasaniiru. Namni karaa hundumaan guutuu ta'ee ofiisaa of danda'ee jiraata addunyaa kanarra jiree dhiyaata. Garuu namni erga nama ta'ee nama gargaaru yoo qabeenya qabaates namaaf yoo dhaabbata nama yoo gargaare hiyyeessota yoo lafaa kaase. Rabbiin illee kanaa olitti akka inni kennuu fi yookiis immoo namni tokko qabeenya qabaateef ittiin boonee ittiin jiraatee ittiin fagaadhee addunyaa kana bituu waan hin dandeenyeef isuma qaban irratti isuma jiraatan irratti nama hundumaaf gita walqixxee jaalala walqixxee hubannaa walqixxee maatii ofiifillee biyya ofiifillee akkasuma haala walqixxeetiin ilaaluun ilaalcha gaarii qabaachuun qabeenya ofii fayyadaman hundumaa akka fayyadaman hundumtuu akka ga'u yookiis immoo qabeenya ani qabu qabeenya uummata kooti jedhanii itti gaafatamummaa fudhachuu kana isaan irraa baradha. Obbo Yaadataa adda duree kan nuti barachuu qabnu kutannuu isaan hojiidhaaf qaban
akka abbaa qabeenyaan suufaffatanii guyyaa guutuu mana wantinaa deddeemaa waan qofaa osoo hin taane guyyaa guutuu akka hojjetaa gadi waa tokkotti unuu gaditti hojiidhaaf aduu keessa fiigaa nama waanudha. Akka nama waa qabutti if hin laalle nama yoggayyu galgalaa ganama shamiizumaan deemu takka inni jaakeeta kan uffatu. In fact yeroo dheeraa wal beena guyyaa tokko isaa suufa uffatee karabaata godhate guyyaa tokkoon arge Finfinneetti. Nama yaanni sabaallaa saba fiite hadoodu nama jiruu namatti histiin qabne dalagaan isaa nama gartee dhufaa jirullee yaadatti kennitu jechuudha. Nama arjaa. Nama isaa gargaaruun isa gammachiisu saasaffaa godhachuudha. Namoonni gariin yoonii fi bashannananii Dubaayi fa'aa deemanii kana isaan gammachiisa. Yaadataa garuu uummata isaa keessa taa'ee nama isaa gargaaree abbuun sun fuula jijjiirame kooflee isaaf gammachuudha. Akka nama pileenii kana eeffatee Amsterdam fa'aa dhaqee yookaan Paaris hin dhaqee dhufeetti isaaf akkasitti hubadha. Gaafa goonni darbe immoo siidaan isaa laphee dhalootaa fi lafa inni irratti seenaa hojjete irra dhaabaniiru. Addunyaa kana irratti dhalli namaa faayidaa malees hin jiru. Irree nama biraa irratti sirkatu illee jiraachuu qaba. Isa irree namaa irratti hirkate kanaaf ammoo hundi wabii miti. Abbaa wabii ta'uuf qaba. I am saying all these things because he helped my husband. I don't think that's it because knowing him is not helping only Ali. He helps so many. From the driver to the zbanya to everybody helps them when they come to me and ask for help. He's very generous and that is the human part of him. Lakkoofsa tokkoffaa irratti isaaniidha kan an beeku sababni isaas namoota artistoota rakkataniif kan fiiganii ga'an isaaniidha. Warra deeggarsa barbaadaniifis deeggaruudha. Meeshaalee barbaachisaa ta'een nu bira dhaabbachuudhaan akkasumas kiliippiin afaan Oromoo sadarkaan irra jiruun beekama. Jijjiirama guddaatu jira. Sanarratti nama faayinaanshaal karaa hedduudhaan bira dhaabbatee amma jijjiirama jiru kana galmaan ga'e keessaa nama adda dureetti. Artistoonni Oromoo baay'ee miidhamoodha. Ummataaf hojjetu malee bu'aan guddaan isaan argata waan hin jirreef isaan kana namoota lakkoofsaan kana jechuun hin dandeenye gargaarsa godhee jira. Artistoota waggaa gargaaran artistoota kan gargaaran itti fakkaata. Artistoota gargaaruun immoo aartii fi aadaa uummata kanaa gargaarudha. Bakka san keessattis qaawwa hedduu yaadataan yeroo adda addaa keessatti namoota nuti itti erginu hunda namoota dandeettii qabu. Yaadataa bakka kanaa nama kanaa gargaaree waggaa jennu takkaan nu gaddeebisee hin beeku. Nu gosa artistii Oromoodhaa akka ta'e Ali Birraa hanga har'aan tanaatitti wal'aansaan deeggarsaan hajalaanaafin ilaa haga ammaan tanaatitti kan hunuunse ta'uu yaadataadha. He never look back and expect back anything from us. He's very genuine with his help and I don't know what to say. Idaa Oromoo nurraa kaffale. Ali Birraan uummata Oromooti maal akka ta'e beektaa? Ali Birraa biyyi hundi ni beeka. Oromoon ni beeka jechuu fi sirba guyyaa tokkoon sirba gammachuu qofaan kan beeku miti. Qabsoosaa yeroo dheeraa hojii walitti hidhee beekaa jechaadha. Isaa wajjin immoo namoota yaadattu hedduutu jira. Namoota yaadatan kan ittiyyuu namni sheenaa argite ituu homaan godhiin hafan yaadataan amma waan dandeettiisaa gumaacheef dandeettiisaayyuu ol waan biyyi guutuun godhuu qabu. Amma yeroon isaatti hin dabarre namni nama kophaasaa rakkatu kana gurmuu ta'e gargaaruu qaba. Aayikoonii keenya kana gargaaruu qaba jecha. Boodara sheenaan nutti hafa. Akka sabaatti. Kana goonaa akkas taanaa biyya maal goonaa jennaa jechaadha. Nama qabnu tokkitti abbaa fedhe haa ta'u. Nama sagalee isaatiin isaa ta'u maal isaatiin jiraachuu keenya
ni warsi sefi darbe simmo hawasni birasa kanu wor taasise argite gargaru aada godochuni namiche gargaru sanafi yu gargar sanu matans boya datana nafi wanna madu osuka man olimbe kine dakanisani kanandura halli arogarin ture ture rokapso itichuma ture sanake satti odiya kasuman kafalti male walma kapso jiol qabate jiru kanafa jecha ture wante bada wa afrikan qabnu ture rako kesa ture yero sanake satto soqa man lenam bekin ture kanisani degir satu kotoko kara artisti tin erganinu degira turani even neon kara studio wan jiru kanan ga fadra kadulle aljalufa rena kajala untume fa artistone tokotoko isanin naf unam turan rakoko kana fruf je chura kaman lev sonam be kin degir sadadana ko chatroni ma malaka ne degira turani hamle kenya kajaba tufna wan baayeno gochatroni da ana qofafo sonte akuma ligala tarti kan lafar kun juru juru ya fatani kan kakaba turani da nan ris bifa kan anabra da bachatroni amalle nabra da bachajiru cho alin yeroduku biye kan kaisa manni yala ka duku basasu wonni godo wanda bumef namni yeros nasbihe ko madawte ana jireju so wanda bumef yadata wan kan dage ana dubiseti ariye chuni senasa wanani hime namaf unni goru miti ilmano do wodani bekani en kuba sun kaysati yero ali abdi murate mutustinu wan gon wallalet yaje tanke fifinde rawji sarise via dubai numero do fe imaratite en wonin ajaif yero suni ali ni naratin la feini an umri kiyas kudara do kunni kunis do kuba kallali miti yon biye gale gafara birubuti yero dafu da fudu jannani no jelen ani qabeenya qaba mana kiyye karramayi real estate kee samanneen qijiru horiin kiyye dhume manneen custe dhume karramayi kanana keessa jiradhoote gurgureetiini ati ittiin yaalamte malee hin ta'u jedheen. Maallaqa waan hin qabu manaan an qabullee jira. Kanaan jee manaallee mana dhumaa kan hin qabu yoon gurgure si wallaansisaa baabaa. Adeero khiya jeena jibeese gana deebite biyetti naafete ka duritti wajjiteenye haasoonne tabannaa abdii murun jedheeni deeme rabbi nu gargaare biyya fayyaaliini torbee lama dura wajji turre suni yaadachiise taa'anii aggu aliif fayye taa'ee haasawu inni wajji taa'ee haasawu immoo shuhaal nu godhamee taa'anniisaa. Rabbi haa kannuuf hedduu na gammachiise. Akkasitti hagaa dhukkubsattee dhukkuba fitadheetiin biyya eegaan gale booda ammaas wallaansii itti fufee waa xiqqoo sana booda ammaa doktoriinis karaa Turkii akkaan dhaqu na gorsanii doktorii kiyya haalaan itti jiru kana. Turkii kanallee na dhiibaa jira akkaan deeme wal'aanamuu danda'u. Kunigaa maalumaan jira rabbi galanne haa ga'u jechuu malee ilma akkanaa argachuu qiyya. Ilma akkanaa argachuu keenyaaf akka ilmaan Oromootiif hedduu hedduudha badhaasa rabbiiti. እያንዳንዱ ምርመራ ተደርጎላቸው በዛ ምርመራ ውጤት መጨረሻ ላይ በውጭ ሀገር ህክምና ክትትል እንዲያደርጉ በተሻለ ህክምና እንዲያደርጉ በመወሰኑ ምክንያት በዚህም አጋጣሚ ለዛ ህክምና ወጪ ከአዳማ ጀነራል ሆስፒታል ጋር በኮኔክሽን የሚሰሩ ዱባይ የሚገኙ ትላልቅ የህክምና
ማከላ አስጋር ኮንታክት በማድረግ በዚህ ደስ ዱባይ ሄዶ እንዲታከሙ በተደረሰው መግባባት ዱባይ ሄዶ ይታከሙ ምሩሳኒ ላይ በተደረሰበት አግባብ ነው አቶ ያደታ ጁኒዲን የታወቀቸው በግል ላይ በዚያ አጋጣሚ እዛ ሆስፒታል ተዋወቁባቸው ጊዜ ይሄን ነገር ሲሰሙ እኛ እንደ ተቋም እንደ አንድ አዳማ ጀነራል ሆስፒታል እና አሜሪካ ኮሌጅ ላደረግንላቸው አስተዋጽኦ ከመጀመሪያ ጀምሮ ሁሉንም በማመስገን እዛ ለሚደረገው ማንኛውም ወጪ ሆነ ከወጪው ጋር ተያይዞ ከህክምና ጋር ተያይዞ ለሚወጣው ወጪ ዶክተር ምንም አታስብ በማለት የተሻለ ህክምና የሚባለውን ቦታ ሪሰርች ኮንታክት አድርጋችሁ አኔ ሙሉ ሙሉ ወጪ ችዬ ወደ ዱባይ ልኳለሁ። ዱባይ ፊ አቡዳቢ አካንደሚ ወልአንም ወማ ባሲ ሳቲን ማለቀይ ሳቲን ሞራልን ንጅጀበ ሱዳን ዱፌ ነቦደ ዱባይ ነጀለ ዱፌ አናፊ ሙክታር አደሮ ፊሚ ሊሊ ጀርቲቲ ወጅን ዱፌ የጥቃቴ ጥቃቴ መተር መተናው ከኔ ደምቤ ሚሊዮን ሰደም ሰዲፋት ባሱንደው ሀገርኒ ዱፌ አቺወኒ ጄ ከሰናቴ ንበል ሲህ ኦሮማቴ ንበይ ሲጄ ጀቹ አከዋን ገቲ አርቲስቶት ኦሮሞቲቭ ዱፌ ተቆነ ፈቃ ተገር ተቆን ቻላነ መሆጀቱ ነመደለገቱ ለማይፈረት ርከቴ ዲሙ ከነብረ ደብሬ ነማ አፋኒ ሳቲ ፊ ሀዳ ቢዱራይ ሳ ጀቤ ሱረት ይሄ ፈቴ አርቲስቶት ኦሮሞ ወየባን እንገርጋራ ትሬጁ ከሱመቲ ወርደን ሰንገርጋራን ጋሄቱ where in dubai we didn't know what's going to happen all the diagnosis and everything it was he got very very sick that I consider Ali so one leg is on the grave and one leg is on the ground and I had the biggest support from Murad he was telling me when he knew what's going on he said Habo he calls me Habo Habo your job is to just take care of Ali and don't think about anything just take care of Ali don't think of money don't think of anything Mukhtar is there to help you just take care of Ali that is only your job don't worry about the bills and everything and at one point I said it's not fair right however he did his best he when he was in Ali was in the very worst part of that trip in Dubai he flew and came and actually gave Ali the moral the happiest time of Ali's stay in Dubai na biya baqatille hintegn nam hojjetu oso baqate jiru nam hintain achitille kabekamun namota dibaman mana hakima gesudan namni lafa baqatille oso namni makina ofu sodatu inni kan sodan ne tawfi namalle fudi mana yala achitille biya ollatille nam gargaratu nama oromotti kanumate abbaf de watau namate namagargara turiyadatan biya ambatli nama sodan kamne jettu onni nisa onni lenjati namni dache kanaratti odalatu sabaftaa yokan biyaf yokan mo ofisa tifim karinimo ofmaf dalatani ofmaf debi ani duum namonni ofisa ni tif qofadalatan jirenya hi kan kamne jiratani lubbu batani lubbu sani dabani umaratti duayi katokollen qabne duum qabacho fi dabun madalli dalanama lafakanarra taullen qabessi qabenya safdate due tokollen jirum kanafna mota baaye qaban kessa murasni wan qaban sabasanif wan qaban alasanitif wan qaban mo gotaf dabarsum qabenyin nimase horate kuni irugudansa dibra sabta mishan qabenyi biyala tudufen namo du smartida biyala karati bekamada hojjata bekamada en birre chirafide biyakarat fidegu investigoro ummatasa lafasa en kanarat investigoro ummata fi buwa gabaf at least namni kumala maol kujira jira sababa yadatin osonni dufne namni kulumun lewe kuni huji garan inkaban jeti yad malifi huji birara bekamu ndef garu charra kana bane jira kuni wangudara namni dukan pada salamitim pada sayrofi parinjijire
kan du'a nama olchu waaqa gadittiin sabboonummaan antummaan namaa fi sabaaf dhaabbachuun madaalamaan arjoomina isaa gaaroomina isaa an rabbiin akka badhaasa rabbiin naaf kennetillee akka ilmoo ilma khiyyaati. Rakkoo beekuuf rakkatanii arguun duruu jiraam garuummoo rakkoo namaa beekuudhaaf rakkachuun dirqama mitiin namni goota gargaaru ofumaafuu gootaam gargaarsi gootaammoo badhaasaam goonniin gargaaramuu ni badhaafama malee kan nama badhaasummoo abdii sabaatiin gaachana boruum. Nama rakkate rakkoo oolchuun barnootaan hin dhufuun hin baratamus aantummaa fi gaarummaadhaan gaarummaan immoo badhaasa kennaa guddaa waaqni namoota muraasaaf hedduu keessaa filatee kennedha. Arjaadha rabbi immoo gaafaati bitaan kennu mirgi laaluun qabuudha innillee waan godheen nama of leellisuumutti guyyaa tokko akkana godheedha gaafa inni haasa'u dhagaheen beeku. Wanta godhe wanta baay'ee inni baatte ta'een waan guddaa san godhe garuu akka waan guddaa godhe ta'u akka waan xiqqaa godhetti illee naasa'u. Kanaaf rabbi kanaaf isa eebbi sanatti fakkaata. Guutaa fi hayyuu dhugaa qabsaa'aa Oromoo akka jaarraa abbaa gadaa fa'aa gaafanni boqote gootummaa isaatiin awwaaluun gargaarsa dhalootaa mitiin dirqama Oromootiin yoo goonni kufee kan Oromoo bakka bu'ee wabii sabaa ta'ummoo kan akka yaadataa junaddii fa'aatiin. Namni naannoo isaatti hiiroo qaba. Fakkeenyaaf mana naannoo kana ol kuttee Taaddasaa Birruu jira, Maaroo Tumsaa jira, Waaqoo Guutuu jira, Garasuufaa jira, Agarii Tulluufaa jira. Amma naannoo keenyattis nuti namoota nuti qabsoo irraa barannee jira. Ammata Keefaa, Elemoo Qiltuufaa, Jaarraa Abbaa Gadaafaa, Abdii Qopheefaa, uummata kanaatti nu barsiisee jechuudha. Amma fakkeenyaaf wanni guddaan ammaas hedduu garaa kiyya keessa inni seenuu danda'e. Nuti qabsoo uummata Oromoo Jaarraa Abbaa Gadaa nu barsiise tanuma dhugaa. Obboleessa kiyya hangafni gaara keessaa isaa wajji ture ni du'e hayyuu janini. Gaafa hayyuun nu biraa deemu nuti ijoollee turre. Gaafa gaara galan jechuu gaara sanatti. Naannoo sanatti Jaarraa Abbaa Gadaa hedduu diinaan falmeeti. Diina gubbaa kadargii gubbaafirraa gadhawaa. Ka Somaaleen maasachi gadhawaa iddoo tanatti waan akkasii keessa turanii ijoollummaadhaan qabsoo bilisummaa uummata Oromoo dhiiga nuqaa deemte jechuudha. Namni naannoo keenyaa akkas dhiiguma isaa keessa jira wanni bilisummaa kun jechuudha. Jaarraa Abbaa Gadaa jechuun Oromummaa jechuudha. Mootummaan isaatu. Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa walii darbii taa tolu Abiraam Taa Godhuu fi anaaf akka Muktaaritti parsonaalii beekumsa addaa qabaaf jaarraafan. Daa'imummaa keerraa ka'ee hanga umriin kan 16-17 itti dhiyeenyaan yeroo tokko faajii asitiif naannoo inni jiraatu hojii irra dheera. Qabsoo nu barsiisuu alatti uummata saba kanaaf qabsaa'u alatti anaaf nama addaati. Nama kana yeroo inni biyya Yemanitti boqotu namni dura ka'ee waan silaasabni guutuun godhuu qabnu. Deemee yeroo biyya sun keessa rabshaan deemaa jiru yeroo biittii inni jiraatu Awurooppaan namoota biyya akkasii dhaqe teroristii fa'aa itti yaaddu riskii sun cufa filatee dhaqee yeroo biyya kana keessatti tasgabbiin hin jirre mootummaan jaarraa hojii waldhama qabdu sun biyya kana bulchitu harka darbee jeenummaadhaan pileenii kireessee biyya kana galchee bakka itti qabsaa'e. Bakka itti qabsoo eegalee bakka itti dhalatetti achi deebisee awwaaluudhaaf kun waan cufa godhu qabnu waan irraa fudhateef nama addaatti jeetiin fudhatu. Uummata Oromoo biratti galata guddaa akka inni qabaatu kan godhu sooressa Jaarraa Abbaa Gadaadha. Biyya alaatii fuudhee reeffasaa biyyatti galchuun uummata Oromoo biratti yaadataadhaaf kabajaa addaa kenna jedheetiin yaadaa. Riilii nama arja. Maaliif hin arjaa jaa waa hedduu arjummaa isaati agarsiiftuu jira. Laallamaa sadiin dubbachuu barbaada. Yogguu Dr. Paul Baxter nama Ingilizii nama yoggaa 50 uummata Oromoo irratti qorannoo godhee dura booranaan eegalee
yoggu inni du guyyaa awwaalcha isaa nama hedduu nama keenya ka Brighton jiru ka London jiru ka gamaagamana makiinaa hireeysee fuudhee achi geeysee gaafa isa awwaalan nama Faranjiirraa nama Oromootu hedduu ture. Tana eenyurraa hin dhagaa jaarsi Dr. Paul Baxter. Baxter nama na barsiisaa ture nama Oromoo hedduu jaalatu ture awwaalchiisaa kabajaan akka ta'u ka godhe isa. Yeroo namni hundi sodaatutti sooreessa jaarraa abbaa gadaa yeroo inni addunyaa kanarraa boqotetti Yeman dhaqee horii isaatiin baasii isaatiin qaama isaanii fuudhee Oromiyaatti awwaalamuu qaba jedhee nama biyya kana fide nama jeeyna nama murata waan itti kee namarraa dhaabbatuun. Jaarraa dhufee akka bakka dhaloota isaatti boqotu godhe bakka dhaloota isaa qofaa miti bakka itti qabsoo godhetti deebi'ee akka inni boqotu taasise. Eenyu namni qoma dhaawatee ol ka'ee ni jirra jee nama biraan agarree nuti mucaa kana malee. Mucaan kun ka'eeti asii xayyaaraan Yemaniin kaaniin achi reefka sooressa keenyaa nuuf fidee asitti Finfinnee kanatti wal qunnamne yeroo san warri yaadde kun haala hamaa deemaa jira. Gaafa isa galchu warra Haayilaandiin tumee jira warra maallaqa irraa fudhatee jira. San hunda keessa qaxxaamuree murannoodhaan. Bakkatti dhalate galchee sooreessa abbaa gadaa awwaalee jechuudha. Jaarraan nama qabsoo Oromoo amata 50 ol qabsoo Oromoo keessatti dabarse. Nama 1967 waaqoo guutuu wayyi lola baalee keessa ture booda qabsoo bilisummaa Oromoo Haraditti ka dura eegale isa. Jaarraan booda dhukkubsateeti biyya Yeman jira. Yoggu inni dhukkubsatu gargaaree akka fayyu tokko ka godhe isa. San bira dabree gama boodatti amata 9 dura yoggu jaarraan du'u yoggu inni boqotu muraad namni kun kennaa uummata keenyaati neenca nama qabsoo Oromoo irratti umrii isaa dabarse. Yeman keessatti awwaalamuun qabu jedhee maallaqa isaatiin xayyaaraan reefka isaa fuusisee Finfinnee achirraa xayyaarumaan Dirree Dhawaa geessanii achirraa makiinaan Watar bakka innitti dhalate achitti uummata keenya keessatti awwaalame. Laal Yemanitti odoo awwaalame namni yaadatu hin jiru. Har'aan tanaas Hegerees. Jaarraan nama irraanfatamuun hin taane. Watariin jiraan halkan sana. Nadda walee amma London irraa hin ka'ee deemuu deema. Yeman ogaa dhaqeessiif hin dawwala. Harame awwaalamee ganaa hin boon. Nuyi awwaal dhageenyu jee achirraa London irraa hin nadda walee ogaa kana calanqoonii didanii watari awwaalame jedhanii watari alkoo riipoortii taqabballee akkasii geessine. Nama kana gaa taarika. Inni obboleeyyan isaatii fi adeera jaarraa abbaa gadaa. Inni waluun beeku amma ni falmate taarika biyyaatti dalagee. Osoo silaa yaadataa nuyi diireef kaa sooressa jaarraa abbaa gadaa as fiduu baate uummanni Oromoo awwaalamee sadarkaatti awwaalamee jechuudha. Maaliif qabsoon uummata Oromoodhaa? Yoo qabsoon inni manaa beesuun har'a galma geesse galma isiin har'a abaqaalli isaa har'a abaqaalee jira. Uummanni Oromoodhaa? Qabsoon uummata jaarraa sooressa jaarraa godhaa godhe tureen lubbuu nama baay'een maqaa isaatiin ittiin dhabamaa ture sun har'a silaa awwaalamtee ture jechuudha. Seenaa Oromoo biratti mataa qabattee turte Oromoon. Nama kana qe'ee nuufiti bakka nuufiti gadda keenya akka obsuun nu godhe akka waan bilisumnetti ilaaleen gaafa sana guyyaa sana galmi inni beeksisu akka waan galeetti ture reefisaa galuu osoo hin ta'in galmi kan nu galeessee kan bilisumneessee beeku. Kun hundi isaanii yaadatadha. Biyyatti deebi'ee reeffisaa awwaalamuun waan guddaa tokko ture jechaadha. Kana gochuun immoo qabeenya barbaada. Namni keenya yeroo waan baay'ee dubbannu kuni waan sana bakkaan ga'uu irratti baay'ee rakkina qabna harkifanna jechaadha. Naa jaalli kun dura bu'ee of dhiyeessee waanuma mataa isaatii harkaa qabuun namni kun
kabajad an biya satti debi e bakan ura satti akkani awwala argatu gochudan tarkan fi mudda fudatecha ugan sitti ma koni anan enyuma yadata akkan calatti baru akkan immo umri safi wa gocha sa kana ujin kabaja kenuf negodecha malta to edjaran Berlin walitti bu'ee biyya faranjiirraa walitti dhufee akka awwaalamu gochuuf yeroon sun fudhatuu fi du'uus amrii ta'uusaa wajjin immoo yeroon amantiinsaa awwaala isaatiif hayyamu waliin fudhatu ture jechaadha. Kanaaf carraan inni qabu biyya qabsaa'eef, ummata qabsaa'eef keessa itoo hin ta'in biyya alaa takkumaa nama tokkootti qabri argachuu qofaa ture jechaadha. Kanaaf yaadataani kanarratti qooda guddaa qooda yoomuu akka nam tokkootti yoomuu irraanfanne Oromoonis irraanfatuu hin qabnetti ni fudhadha siin jechuuf hin jenne. Galaan sabaan nyaatamuun, hirbuungootaas hin haalamuun, kan gootaa awwaalu gootaam, kan saba isaa gaachan immoo sabboonaadhaam, sabboonaan immoo dhaabaa fi dagalee sabaatiin goota hin gargaaranii ni badhaasuun, kan goonni badhaafamuuf ammoo goonni biraa akka dhalatuufiin, namni sabaaf dhalate naa argaa hin beekuun, ofiif nama arga malee, namni sadaqaaf dhalate sadoon beekuun. Kanaaf namaaf dhaabbataa, kanaaf rabbittis dhiyaata. Namni kennaa baree harkisaa dheeraadhaan, dheerachaas bulaa. Gaafa uummanni keenyisu maalirraa buqqa'u san waa'ee gargaarsaa mari'achuudhaaf gaafa jennu, akkaataa itti deemnu gaafa mari'achuudhaa jennu, akka tasaa ta'ee manuma kiyya qamara wajjin dhufan. Inni yaadataa dheedee qamarratti sarpiraayiziin ta'e. Namni tokko isaaf nama ta'uun qoftiin gahaadha. San biratti ida'ee immoo Oromoo ta'uun isaaf gahaadha. Yaadataani yoo dhugumaan keenye namummaa isaa parsonaalitii isaa akkasitti ilaaltee nama guddoo of mul'isu miti. Nama guddoos immoo waan qabuun aadatu tokko miti. Nama waa qabeenyarraa Oromoof jaalala tokko qabu garaa onnee isaa keessatti jaalala qabuu fi amma isaa danda'ametti gargaaruudhaaf maddii dhaabbatee waa godhu. Irra caalaa immoo sabboonaadha. Oromoota naannoo sanaa naannoo kanaa kana jedheen qoodu. Dureessi dureessummaa isaa qofa qabatee kan rakkate akkuma gargaaruun biyya isaafis wabii yoo ta'ee dureessummaan isaa biyya wal ga'am. Nama biyya qabutu biyyoo qabaam. Biyyaa fi biyyoo biyya abbaa ofii eeggachuudhaaf ammoo waan qabanirraa waan daldalanirraa gibira kaffaluun biyya ofiifiif dhaabbachuun guddummaadhaam. Guddummaan biyyaan guddummaan lammii fi biyyaaf seeraan gibira kaffaluudhaam. Gibira kaffaluun sagalee waamicha biyya ofiif dafanii owwaachuudhaam. Obbo Yaadataa Junaydiniis gibira bara 2013 hanga 2014 Itoophiyaarraa daldalaa fi abbaa qabeenyaa gibira seeraan kaffaluudhaan Itoophiyaarraa dhaabbata midhaan nyaataa addunyaatti taanuudhaan waggaatti birrii biiliyoona 1 fi miiliyoona 500 fi miiliyoona 11 fi 1,100 fi 1,073 fi 793 kaffaluudhaan sadarkaa 2ffaadhaan. Kanaaf namni gibira seeraan kaffalu biyya isaatiif wabiidhaan hambaadhasiin. Obbo Yaadataa Junaydii, nama dhugaadhaan artistoota Oromoodhaaf, qabsaa'ota Oromoodhaaf, dhugaa Oromoodhaaf akkasumas illee dirqama isaanirraa eegamu mootummaadhaaf kan akka kibiraa kaffaluudhaan dhugaaf haqa jiruun kan adeeman keessaa isaan tokko dhee yaada. Akkasumas immoo jireenya hawaasummaa ani hanga ammaatti hubadhe keessatti nama dhugaa hiyyeessotaaf dhaabbatan artistoota keenya artistoota Oromoo duuba dhaabbachuudhaan gargaaruudhaan gorsuudhaan akkasumas immoo qabeenyaan illee duuba dhaabbachuudhaan ispoonsera garaagaraa ta'uudhaan gargaaraa jiranii fi kan bukkee dhaabbatanidha. Fuulli isaa tokkuma. Kalees iftaanis har'as gaafa agartu kanuma haasa'a. Akkaataa inni approachii godhu Ismaa'iil inni sii kennu kabajni inni sii kennu tokkuma amallisa. Kanaaf kana yoo wajjin uumamtee rabbi sii kenne malee waan baratteef iddullee miti. Amantiidhaan nama Oromoo addan baasu, kutaan nama Oromoo addan baasu, naannoodhaan nama Oromoo addan baasu.
nama waan guddoo hogguu yaadu fuula dura. Bakka taa'u hundattuu waan guddoo yaata waan guddoo mataa isaatiif yaada saba kanaaf yaada jechuudha. Of tuulummaan qabu akka namaatti akka abbaa qabeenya jirti abbootiin qabeenya adda tokko tokko gaafa ilaaltu iddoo faa filatu iddoo hin filatu nama akkasumatti simple life jiraatu na kanammoo kan carraa argatte natti fakkaata iddoon dhaloota isaa isaaf carraa kana isaa kenneera aadaa kan akka inni guddifatu isa godheera namooti bakka namoota karaarra deemuun addaa miti gaafa ilaaltu. Hojiinsaa garuu hojiinsaa hojii guddaa hojjeta artistoota keenya sirriitti gargaara nama rakkateef mariifatu. Jireenya laafa jiraata beektaa bakkiin rafuu fudhuuf bakkiin rafuu fudhu adda adda. Oromoo biraa galata guddaa qabaachuu otoo hin ta'in akka ilma sabaatitti Oromoo bira fudhatamuudha qaba. If he put something in his mind, he has to succeed. And I think through time he was able to learn that if he decides to do something and it doesn't seem like it's working, he forgets it and moves to the next one. Wanni biyya irra jiraachuuf hin dhalatuun biyya ofirra jiraachisuuf maleemu yaada saajjuneeddiinis kanaaf biyya irra hin jiraanneemu biyyatu isarra jiraate maleemu saba isaarras hin jiraanneemu sabatu isaan isatti jiraate maleemu. Yaada isaatiin ani nama lubbuu naaf kallatti kan ammoo nama bakka maallaqaatii fi qabeenyaaf kan kana lubbuu nama naa kanneetti ilaala. Dachii sana dur baalabbaata afaan kana dubbanneetu salliixa qotachuu ture salliixa nuti warra salliixa sana haamu warri keenya warra facaasu arra dirreessan gubbaa dhufnee maqaa mucaa kanaatiin qubannee manneen kana fakkaatu. Namni afaaniin an dubbadhu kun dubbatu jaaru jira. Tola nama keetii oguu agarte areeda akkanatti filata jedhan namni. Hamtuu nama isaa guudha gahuu rifeensa mataa ifoowaa jedhan. Namni karaa kana darbu cufa kana areeda isaa kana godhaate. Bar gurbaan kun abaluu guu jedhan hangan takka gabbachaa dabarraa bar haruma kanaa'u. Namni isa irraa laallatu yoo isa jala deeme. Magaalaan tun ni jijjiiramti. Biyyi Oromiyaa tun illee ni jijjiiramti. Itoophiyaa illee ni jijjiiramti jenna. Maaliif namni tokko namni karoora qabaatee nama dhugaa kana jala deeme waanuma mul'isa. Akkasi jalaan guddinni dhufa jechuudha. Nama inni yaada kanneen meeqa addachii biyya natti abbaa ta'e. Hissummaan qabu tanaan lubbuu xiyyaafiin siima. Hojii fedhaa. Hojii fedheeti hojiirra uummata fedha. Egaa hojii fedhe uummata fedha hizaabarra uummata fedha. Hojii tana uummata malee hojii waan hin taaneef hizaabarra uummata kana fedha. Uummata fitti maxxansa uummataaf tola. Qamisa lama yoo qabaatu tokko baafatee hiriyaaf kana ture. Jaarsa yoo arge goreetti gargaaree. Galchaa tokko kan mana isaa deeme. Rakkataan barataan yoo amma namni magaalaa kana keessaa mana qaban beektee isaan namni naannoo kanaa bakka biraatti yoo ta'e yoo dhufe isa biratti gorachuu. Inni haqa bushireeti waan maatii isaa kanneef akkasitti jiraachisaa ture. Mana barnootaa kana haisaayis shoora qaba. Maraataa Miskiina Abdallaa Tasmoo jedhamuu jira. Baatitti Dooraala 50 ergee fiite akka inni ittiin jiraatu godha. Faawundeeshinii ijaarra abbaa gadaa jedhamee san keessatti illee akka gaarii shoora guddaa taphatee jira. Namni an abdadhu firrilleen na biraa dhabamanii kasaaraa guddoo narra geesse isumaan na cinaa dhaabbate. Artistii keenya beekamaa Haacaaluu Hundeessaadha. Biyya irraa salphisu makiinaa jalqabaa namni laateef isa artistiin keenya jabaan kun akkamiin miilaan deema jee. Anaa fi yaadataan. Akka ilma hangafaatti ilaala. Fakkiidhaaf dhugaa jirtu yoo lafa kaa'e istirookiin na dha'e asitti. Istirook na dha'e oduu Ali Birraa wal'aanaa jiru qabeenya isaa narra dhangalaase akkaan fayyee dhaabbadhee deemu kana godhe yaadataadha jechuudha. Yaadataa jechuun jiruu artistoota Oromoodhaati. Gargaarsiisa. Haduwees, hajiraatees hundaa bira
dhaabbata. Akka amma Adeeroo Mukhtar Adeeroo artistii keenya biyya Ameerikaa keessa jiraachaa ture, akkasitti isaa asii akka as deebi'u godhanii godhee asitti hojii akka uumuu danda'u. Hojii dhuunfaa godheetii fi waliin akkasitti akka hojjetu godha. Not because he helped me financially or helped us financially. He was so genuine from day one. And I cannot count from my 5 fingers how many times and how many how sincere he was to help us. Romoon gidira siyaasaa man eessarratti ijaarrate ofirraa deeguudhaaf kutaa Oromiyaa hundarratti goota dura deemee loluuf goota daandii qabsoo fi lolaa banuuf kumaatamaan horateera. Urjii lola keessaa ta'anii kanneen kuffisanii kufanis lakkaa'amanii hanga hin dhumnetti mirga Oromoo irratti cichanii lubbuu isaanii sabaa fi biyyaa gadi oolchaniiru. Adeemsa qabsoo kana keessatti ammoo namoonni gama dinagdeetiin Oromoo fi Oromiyaa utubanii wal'aansoo siyaasaa kana Oromoo irraa ansan baakkuudha. Kanaaf ammoo Oromoon waliin hojjechuu caalaa waliin nyaachuu filataa dhufe. Kun ammoo dinagdee Oromoo eelchee egeree sabaa eeggattummaa keessa galchee. Wantoota ajaa'ibaa keessa birri wayii baankii irraa baasneeti waan mucii kana godhanneenna yoo gabbaanu yaadii jijjiirree ol deebi'e birrii biraa baasimmas kana maaliif baastaa jennaani. Horii rabbiin nukanneetii miskiinnaan hojii nyaatu jedhe kuni kan hiyyeessaa kanninu jedhee deemsa wantoota akkasii namni biyyeessanii gargaara waan qabu irraa gargaara garuu baankii dhaabbatee birrii baasee miskiinaaf hin hirajee hin deemnu. Iyyee bilisoomus garbumaam hanga nama qawwee rasaasa hin qabnee baatuuti. Diinagdee irratti bobba'uu qabna immoo. Namni hiyyeessii ogguu takka illee bilisa yoo ta'es bilisaa gabru namummaa isa ergata. Jaalachuun nama biraa jibbuu miti. Saba ofii jaalachuun saba biraas jibbuu miti. Oromoon waliin nyaachuu ni beeka yeroo hedduu. Oromoon waliin hojjechuu hin beekummoo. Waliin nyaachuu irra immoo waliin hojjechuutu gaarii akkatti waliin hojjennu abarruudha. Wanniiniin ani akka addaatti yaadataa jaaladhuuf yaadataa. Maallaqa inni namaa godhuu fi maallaqa naa godhee fi kana kanaami Oromummaa irratti hundaa'ee waan waa godhuu fi namni saba isaatii hadooduu ni jaalladha. Abbaa fedhe utaanaan sabuma fedhe yoo ta'u nama saba isaatii hadooduu ni jaalladha. Namni barachuudhaaf dhalate hanga lubbuun isaa jiruttuma barataa. Namni nama gargaarsaaf dhalates akkasuma. Namni kophaa nyaachuu baree ofuu dhokatee nyaata. Kan nama faana nyaachuudhaaf dhalate ammoo akka waraabessaa yuusee qomoo isaatti waammatee waliin nyaata. Nama agartee ofii isaatiif qullii yaadu otoo hin taane nama hundumaaf yaadee arjaas ta'ee. Very generous and he means what he says. He doesn't say something that he cannot do. Umriidhaan illee xiqqaa yoo ta'e jabo. Kan namootu isa jaalatu kabaju innis nama kabajaa guddaa namaafis qaba isaafis qabna. Yaadataan nama mataa isaatii carraaqu miti nama sabaaf carraaqu. Hujuma mataa isaatiin godhuu danda'u anaafisiif kaanis kaasee itti yaama akka involve godhu fe'a akka namni biraa argatu fedha jechuudha. Hin gargaaru ni dhiibu karaa agarsiisa deemi jaalla. Isa keessaa akka dhufu godha. Humna si keessa jirtu sana akka itti fayyadamtu godha ogguu asirratti arga. Yoo dadhabaa taate si gargaara. Abbaa keenya yoo jennee irra nu wayya. Jechuun akkaataa ilaalcha isaanii yoo ilaallee hojii gadi jedhanii hundumaa bakka jiru hundumaa gita hojii hundumaatti nama kabajuutiin hojjettoota isaanii hundumaa akka dhala isaaniitti bira dhaabbachuudhaan gargaaruudhaan akkasumas immoo gita hojii irratti dogoggora jiru hundumaa waliin furuudhaan kan nu wajjin hojjetaa jiranii. Abbaan keenya gaafa nuyi waa balleessine akkuma nu deebisutti isaanis immoo wanta jiru hundumaa nu hubachiisuudhaan nu barsiisuudhaan nu gorsuudhaan nu bira dhaabbatanii walii wajjin hojjechaa jirra jechuudha. Yaadataan nama
umri isaatiin dargaggeessa yaada isaatiin garuu nama sammuun isaa keessa areedaa fi jaarsa tokkooti. Amalli isaas yoo ta'e nama gaarii tokko, nama bashaasha tokko, nama wajjin wal qunnamee walii galuu danda'udha. Walii galuu qofaa miti nama rakkoo namaas dhaga'ee furmaata arguuf tattaafatudha jechaadha. Kanaanis hojii isaa keessatti milkaa'e jechaadha. Caalaatti immoo waan hojjetu hundaa irratti iyyuu dhaabbii qabateef murannoon hojjeta. Hundeessa dhaabbata kanaa haa ta'uyyuu malee jechuudha obbo Yaadataan hojjettoota isaatiif faayidaa adda addaa komishinii hisaabuu ayyaana waggaatti waan jechuu inna bakka akka hojjetaa isaatti ta'uu hin taane akka maatii isaatti dhannatu hojii jiraachaa jiru. Waa'ee riilisteetii keessan maan tana isumaan nu naqe kan maan tana sirba malee waan hedduu wanniin jiru nama biraallee dhaabbataan namni maan tana isaa dalagu nama 455 olfaani ta'a. Kan guyyaa guyyaa dalagu kumaa olfaani ta'a jechuudha. Kuni ijoolluma saba keenyaati irra guddinaan jechuudha. Brighton Motors dameelee adda addaa kan qabuun beekama. Inni kaanis dameelee isaa keessaa kan tokko kan argamu magaalaa Adaamaa iddoo Boolee waan gaariitti argama. Inni kaan kan lammata ammoo magaalaa Dirreedawaa iddoo Saabiyaanitti argama. Brighton Motors konkolaattota adda addaa fiduudhaan beekama. Konkolaattota rarrabrees maashinarii konstiraakshinii kan akka ekskaavaatar, loodar, buldoozar fi kan akka daamtiraak kan kana fiduun beekama. Brighton Motors hojiilee adda addaa hojii dhabdootaaf uumuudhaan beekama. Abbaan qabeenyaa Brighton Motors obbo Yaadataa Junaydii namoota hojii hin qabne hojii dhabdoota dargaggeessa hojii dhabdoota meeqaaf hojii carraa hojii uumuudhaan asitti summaaf maargatiin nama kuranii ol fiif carraa hojii uumanii. Hojiin keenya akkuma argitanitti Brighton Dirreedawaa irraa isin qaba. Adaamaa irraa isin qaba. Hojii kana bara 2019 akka faranjiitti jalqabnee rakkoo hedduu keessa kunnee akkuma gibbii sana ilaalaa jirtanitti ijaaraa jirra manneen amma yoo rabbi jedhee yeroo gabaabaa keessatti xumurra jennee jajjabaanneetti jirra. Mana kaaree 200, 250, 300 irratti ijaaraa jirra. Akka humnati namaa dandeessutti akka bitatan kan jedhuuf rakkina manneenii kan Adaamaa keessa jirullee hir'isuudhaaf ciminaan hojjechaa jirra. Kanaaf gamooleellee commercial building karaa karatti aanurratti akka ajaa'ibatti dalagaa jirra. Maaddiyaa ijaaraa jirra. Paarkingii makiinaa qabna makiinaa alaa galchaa jirra. Maaddiyaan keenyaas yeroo gabaabaatti hojii jalqabuuf deema maashinoota fi makiinoonni lan ajjamanii jiran. Saayitii gandaa hangaatu irratti akkanumatti riilisteetii ijaaraa jirra. Sunulleen xumura irra ga'ee jira. Walumaan xumura jenneeti karoorfannee itti deemaa jirra. Isa hunda walumaan ni xumura jennee karoora keenya irratti deemaa jirra. Yoo rabbi jee ni xumura. Dirreedawaa irrattillee akkanumatti riilisteetii ijaaraa jirra. Yoo rabbi jee isaan kana hunda ciminaan hojjechuu jirra. Waan itti ka'e san hanqa bakkaan gahutti irraan dhaabbatu. Dantaa mataa keetiitti yaadataan. Tasaa caalaa fudhatee si caalaa si yaada. Isaas si yaadachiisa dantuu mataa keetii kanaa hojjechuudha. Hojii dhabdoota Oromoodhaatiif hojii uumuu keessatti roga duraa irratti argamaa jechuudha. Makiinota adda addaa waan biyya tanaa faayidaa qabu alarraa kagalchu yaadataadhaa jechuudha. Ameerikaa dhaqee dalagachuu danda'a. Ingilis dhaqee dalagachuu danda'a. Qabeenya kana bakkitti horate alaa. Qabeenya alatti horate kana walitti qabee dhufee hojii dhabdoota biyyattii tanaatiif hojii uumuu keessatti roga duraa irratti argama. Namni saba isaatiif dhalatee karaa lamaan namaaf tolaam takkaan icciitiidhaan takkaan immoo ifaan dhaabbatanii kan gargaaramaniidha. Gariin immoo oolmaa isaaniitiif badhaafamuun. Arjummaan inni qabu bifa sadii tokko deeggarsa yookaan gargaarsa kanna. Inni kaan ammoo namootaaf laata sadaqaa jedhaniin naannoo bahatti. Inni kaan namooti dhugaa gaafa tokkotti. So wanneen kana keessatti kan icciti godhu qaba.
namoota harka qaqalleeyyii namootiin hin beekne kan lakkoo isaan guddaa ta'e keessaa naannoo dhalatetti warra dur inni sadoorra gaafa isaan turan inni beeku gaafa ijoollummaa isaa isaan kan hundoo doon irraanfatiin irra deemee jireenya isaanii laalee fi gargaara jechuudha. Namni kennaa bare harkisaa dheeraadhaan dheerachaa bulasiin bahuunis galuunis kan isaan dhimne obbo Yaadataa Junaydiin gara laafessi dhugaa saba isaatiif dhalate kun har'a dureessa Oromoo abbaa kaampaanota hedduutiin Brighton Real Estate, Brighton Trading Import and Export, warshaa zayita nyaataa, buufanni boba'aa yeroo dhiyootti eegaluu, dhaabbilee gurguddoo dureessa Oromoo obbo Yaadataa Junaydiin. Oromiyaa kana keessa naannoo baay'ee keessa hojii qaba. Dabuubillee hawaasaa qaba. Ani kiriin itti ilaalu amma adaama irratti mana 250 olii kan ijaaramaa jiru. Kanneen dhumanis jiru, maddiyaaleen jiru, Finfinnee irratti akkasumas diilarri makiinaa isaa jiru, waajjiraan heerkuwaartariin waajjirri guddaan kaampaanii kanaa achi Finfinneedha. Kasasaa faana Diredaawaadha. Diredaawaa jechuun bakka ijoo irratti moola magaalaan Diredaawaa guutuun suuqqiileessi cigalchuu dandeessu. Godhaa jira. Uummata Oromootiif carraa guddaadhaan jaa. Uummanni Oromoo akkuma inni qabeenya kana qabeenya isaaniitiif beekutti Oromoolleen qabeenyi yaadataadhaa qabeenya keenya ji'ee fudhachuun yooniif akkasii fudhate ji'eetiin amala. Namooti akka saaka hedduun nu barbaachisa Oromiyaa keessatti biyya guddaa qabna hojjannee akkasitti jijjiirama guddaa finnee uummata keenya biras dhaabbannee rakkoo keessas uummata keenya baasnee hojii babal'aa bannee warshaadhaan isaaf waan hawwatu jira. Waan inni hojjete kana maallaqa inni hojjete biyya alaatiif fidu kana importi ekspoorti irra caalaa hojjetan beekan hojii biraa akka qabu hin beeku biyya kana keessatti investimentii dhabsi akkaataa tattaafachuu nan laala bakka tokko tokkotti. Kanaaf wagaa milkaa'ee waan inni yaadisu milkaa'ee fi biyya keenya keessatti hojii dhabiinsa kana balleessu irrattis akka inni hirmaatuun obbolummaatti hima. Yeroo gabaabduu keessatti faabrikaa zeetaa. Nama 1,500 hojjechiiftu ammaanta na gadhaabaa jira. Kana keessaas egaa nama 1,500 yoo hojii baase nama san jalatti nama meeqaa jira laali? Kaan ilmaan isaa barsiifata. Iskoolaarallee ijoollee ciccimtuu barnootatti cimaatiif yeroo adda addaa bakka adda addaa kennaa jira. Sanillee akkaan hubadhetti amata dhufutti ol wayyeessee. Ijoollee jiinees taate tana ijoollee sammuun isaanii ciccimtuudha. Bakka adda addaatti yeroo adda addaatti waliin guuranii akkasitti ispoonsara godhuufaa yaada oolreedii jalqabee jira. Sanillee itti fufaa jira. Piroojeektiin Brighton Real Estate kun haaromsa magaalaa Diredaawaa jennee ilaalla akkas jennee fudhannanitti. Maaliifii magaalaan kun magaalaa umrii dheeraa qabdu iddoo gabaasiitii fi bakka jireenya namaatis yoo ilaalte manneen duratti manneen dudullooman kana kana jira bakki jiddugalli gabaatis akkasuma. Piroojeektiin kun magaalaa kana keessatti piroojeektii haaromsa Diredaawaa jennee fudhanna. Diredaawaa keessa piroojeektiin guddaan akkana ammaan duras hojjetamees hin beeku agarrees dhageenyees hin beeku. Piroojeektiin kun guddaan isaa Diredaawaa keessa hanqa ammaa ka duraa koo kanadha. Waan kanu ta'eef gizee kun dhume actually buildingiin kun mixed building dha. Hanga floorii lammaffaa irratti shoppiidha. Sanaachi immoo namatti jiraata. Waan san ta'eef waan guddaa ta'eef kaartaan bakka kunis darajaa 1 jedhama. Sadarkaa takkaffaadha. Kaartaan kun bakki kun waan san ta'eef nama hedduutiif dalagaa gaarii hiree uumee jira. Ganda kanaas akka Diredaawaa ganda kanaattis. Ganda bareedaa godhaa infiraastiraakcharii kanaas ganda kana keessa jirus barichee gandaas ni tolchaa dalagaa hedduu nama hedduutiifis ni uuma jennee yaadna. Namichi jabaatee hojjete sabaa fi ofii isaa bira dabree maatii isaa bira dabree sabaa fi biyyaaf illee bu'aa guddoo akka buusuu danda'uun kan namni hubachuu qabu. Dhugatti Oromoof dhaabbate beenya. Sabaa fi sablammootaaf dhaabbate beenya. Oromoon bari abbaa garaatiimi if qofaaf odoo hin ta'in saba isaan keessa jiru Oromoonni kan laalatu. Dinagdee alatti horate walii qabee biyya galchee dhaloota biyyaatiif hojii banuu alatti fakkeenyaaf Adaamaa keessatti
real estate ini nijara jiru direda wadatti huji ini hojjecha jiru nama kumata maf huji bane carra huji da bane akka if dendeni jiratan gode yadatan. My advice for anybody else or the youngsters like him or even the younger generations who are coming is to follow this path, like where Murad started and where he is now. Gargaara keenya hojii barsiisin jedha. Arjaa waan ta'eef nama hedduu gargaara nama hedduu cufiin kenna. Ijoolleen keenya immoo fudhatteetu waan eeggataa kan taane ijoollee dargaggeessaa kan akka hojii barsiisee kan akka galataa hedduun akka nuu ba'u gorsa akka laatu ekspiriyaansii isaa eessarraa ka'e eessa akka ga'e muuxannoo isaa oduu ijoollee tattaafatu immoo hedduu jira waan ta'eef isaan barsiisee harka qabuun beeka waan ta'eef oduu karaatti qajeelsee kan akkasaa baay'een nuu ba'ee ba'eessa jedhee yaadha. Ammallee rabbitti ayidoo fi abbaan qabeenyaa kan Oromoo kan biraallee isarraa alaallatu. Akkasitti umriillee rabbi haa dheeressu sabaaf jiraata ammallee sabaaf haa jiraatu haa barakatu haa dagaagu jennaa. Yaadataa keenya jabaadhu waan ati goote waaqas sii kaffal namni sii kaffalee hin danda'u kunimmoo siif jabina ta'edhee yaada waan akkasittillee jaalattedhee yaadu rabbeeti waan ati goote si bira dhaabbatee siif haa kaffalu waan ati Oromoodhaaf goote kanas yaa rabbi siif haa likkaa'uun jedha kan biraan jedhu. Ilma sabaa jeetiin fuudhaa jechuudha. Ilma abbaadhaati miti inni ilma sabaati. Maal hawwitaa fayyadde abbootii qabeenyaa addunyaa irratti beekamanis biiliyoonaris Forbes irratti ba'ee nama argu keessaa tokko hidhee yaada gara fuulduraatti hawwii kiyyan isaa. My yaadata, my son, you know, my boy, you will always be in my heart. And I can never say enough of you, and you know that, for sure you know that. I am your mother, I am your friend, I am everything to you, I think. And I appreciate and will never forget. The only thing that I can give back to you and your Adiero can give back to you is my sincere prayer that may God bless you, that you can have the strength and stamina to continue this job that you're doing. You're on the right path, my boy. I love you. Dhiifama naa godhaa xiqqoo hafuurri yoo na hooqotamillee isuma ibsuudhaaf akka itti ibsuutu wananatti ati gaa yaadataa jechaan nama dhugatti lafee isaa barbaadan jechuu dandeessa. Qophii kana isuma duubatti yaadanii. Yaadataan waan kana osoo quban qabaatin Muktar Adeerootii fi Aadde Liilliin faa waan kana kolfeessu isaaniitti hedduun galatoonfadha. Maaliif akkanatti wal cinaa dhaabbatanii waan jabina irratti wal jajjabeessu laafina irratti immoo laafina jala akka wal baafnu wal jajjabeessuu fi wal qeequunis akka jiru waan ta'ee jecha koree waan kana kolfeessite Muktar Adeerootii fi Aadde Liillii Toomaas hedduu galatoomaan isiin jaajja. Dhagaa malkaa isaa haa godhuun jira. Dhagaa malkaa kana laallamu wajjin laga bu'a. Dadhabees hin qabu waata kan danda'u. Qoree gaddaa rabbi isaa godhuun jira. Tawaata kan cabsine. Ijaamtuu rabbi irraa qabu. Aboo ijji isa laalte cilee bishaan buuta rabbi haa godhuun jira. Kanaafu gurbaa kana rabbi nu keessatti haa tursiisu. Ammallee tabaarii dorrobde isa biratti haa dhaltu hin jaamu. Baallee yaadataa Junaydiinis. Ni fudhatamaan kaayyoon isaas galmanigaam waruu dhaallee Oromoo biiliyoonara addunyaa kanaa ta'am maaltu beekam.